Dubbiin dhugaadhuma taatee jirti. Mee sagalee jara kanaa dhaggeeffannee walitti deebina. Kanaafuyyuu hedduu sabbarteef jetta waan ta'eef fuudhuun kan keetis waa hin oolleef asittiin heeruma jedhee ni murteessa inshallah ta'ee rabbiitiin rabbiillee haa murteessu. Ayyika galatoomii amma murteesseerta tam onni keessa murteessite onni mahayyaa wanni siwaamne fudhatoota fuulduratti kadhuma har'a booda tasin kadhanne natti heerumtaa inni heerumtuu kan kee beeku barbaade amma natti heerumtaa waan heerumtu hin heeruma maali wallahi ni heeruma caqasiyaa saayidoo doonuu fadhuuti surprise siif qabu. Guys, dhageessaniirtu miti maal akka isheen jetteen wallaahi ni heeruma jetteen wallaahi ni heeruma wallaahi sitti ni heeruma jetteen maashaallah tabaarakallaa baay'uma tokko namatti tola jechuudha. Sumayyaan eessa seente ishee ammannaa kana jechuudha. Garuu kaleessa bakka maaliifiin argiteetti jarri akka waliin dhiisne argiteetii jirti jechuudha. Garuu jette garuu oduma innillee roozaa fuudhee roozaa ittiin amana jette ittiin amana ijoollee kan koollee otoo Sayidoon himtuyyuu ijoollee narraa fudhatee ijoollee koo akka isheen seeraan guddistu ittiin amana jette. Maaliifiin dubbiin akka itti deebi'aa jirtu argaa waan jirtuuf jechuudha. Dubbiin akka duubaa gara isiitti deebi'aatii jirtu. Isiin akka waan gaarii hojjetaatii hin jirre of argiteerti jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtanii fayyaa qabduu kabajamtoota fi hordoftoota koo an nagaa kooti galata rabbii bakka jirtanitti nageenyi rabbii isiniif haa baay'atu hunduma keessaniif. Egaa gammachuun jara kanaa jechuudha. Gadi nu teessisaa hin jirtu jechuudha. Maaliifin gaafan itti ilaaluu jechuudha. Akka waan nuti mana sanatti gallee wajjin jiraannu wayii nutti fakkaata hin taane nutti fakkaata. Geeta akkasumatti fakkaatannaa tokko naa yaadu jechuudha. Gaafan akkas findigdig jedhee raawwadhee bakka yoona gammachuu wayii gaafanatti dhaga'amtu akka waan jara faana mana tokkotti galee waliin jiraadhu. Uummatni ekoonoo geeta garrama nyaan dandee siyaasi hundeen jedha ishee. Innaan itti yaadee jedhu indee ani jara kana faana mana tokko keessa wajjin galee jiraachufani moo maal takka nana godhaan jedha beektanii. Dammoo ana qofa miti namoonni hin gammanne hin jiru jechuudha. Koomentii jala deemee gaafan ilaalu bakka maasha Allah kan jedhu congratulation kan jedhu maasha Allah kan jedhu bakka maaluma isinitti maa dhugaa bakka koomentii isaanii jala deemee gaafan ilaalu hedduudhuma tokko nama gammachiisa jechuudha. Garuu immoo Sayidoon waan jedhe qaba jechuudha. Ammallee Roozaadhaaf sarpiraayizii guddaa isheedhaaf qopheessuudhaaf inni deemaa jira. Chaanaala ishii 100 naaf galchaa jedheeti jechuudha kan inni jiru 100 chaanaala ishii 100 gaafa galee achumaan sarpiraayizii ishee taasisee achumaan immooyyuu ni kaallee qalabatii irree gaafuma sanatti godhadha jedhe jechuudha. Chaanaala ishii meeqarra ga'ee jira. Chaanaala ishii akka meeqarra ga'ee jiru hin beekne garuu gin chaanaala ishii naaf guddisaa achumaan sarpiraayizii ishee taasisa jedhe. Haa ta'u malee egaa Roozaan akka jaallattu dubbatteetti egaa dhageessaniitu waan isinitti himu tokko hin qabu garaadhumaa fi qalbiidhuma nama teessisnee nu iyyisiisti maleedha. Dubbatteetti jechuudha waan hunda isaayyuu waan dhiiste tokko illee hin qabdu baay'uma tokko nama gammachiisa gaafa isaa walitti maramanii istimee yeroo inni hababaa kennee fi walitti maraman kana mee wajjin ilaallaa qo'a. Bahara bismillaahi mubaartaa salama akkam sayido. Duban deebitu. Ayyee tole. Ora bakka. ቀናታችሁ ቀናታችሁ Guys, akkuma argitan jechuudha Sayidoon gammachuu guddina gaafa inni ababaa kennee fi isheen ababaa irraa fudhattee baay'een si jaalladha jettee itti maramtu baay'uma tokko imimmaansaa dhangalaasee imbo inni baqqaa jettee ni raawwattee dhoorkatii turte jechuudha. Baay'ee nama gammachiisa. Gammachuun egaa waan nama goone hin qabdu jaalalli gaafa bakka argattu fanaddaati jechuudha. Maaliifin jaalalli bakka barbaaddi jaalalli jaalala barbaada jechuudha. Jarri kun immoo lachaniyyuu wal jaallatanii isheenis hin jaallatti innis hin jaallata. Gaafa dhaqee raawwatee akkasuma immoo miidhama keessa darbanii ilaal jarri kun jechuudha. Miidhama keessa darbanii innis naasuu isheen qalabatii harkatti diddetti dhukkubsatee mana yaalaa seene isheenis immoo dhukkubsachuu isaa kana gaafa bartu dhattee miidhaa ofirraan geesse miidhama sana keessa dabartee immoo fayyitee har'a jiraattee gaafa walitti deebi'anii raawwatanii dhiifama wal gaafatanii dhiifama irraan immoo darbanii jaalala waliif qaban sana
deebisanii waliif ibsanii jaalala sana immoo burqisiifatanii waan gootu si wallaalchisa jechuudha. Boo miti በቃ si maraachayyuu እንዴ ፍቅር እኮ ነው እናንተ ምን ሆናችሁ ነው እንዴ? እውነት jaalala gaafa jedhanii afaanuma bichaadhaan waan himanii dhiisan fakkaata miti. Afaan bichaadhaan himamee hin hafu jechuudha. Waan gootee waan dhiistu si wallaalchisa. Boo miti jechuun yeroo sanatti jechuudha. Gammachuu sana keessa gaafa jirtu boo miti osuma waan barbaadde taate fakkaatee sitti mul'atu jechuudha. So Zaidoon gaafa ishiin dhiifama gaafatteenii ababaa sana sirraa fudhattee isheen itti maramtee sin jaalladha gaafa isheen jettu niin boo'ee jechuudha. Duubatti hin deebitu miti kana boodannaan hin deebi'u sin jaalladha jetteeni baay'ee tokko namatti tole jechuudha. እና ሮዛ ቴንኪው siin jenna. Egaa ammas nuti immoo dhaabsisiidhaaf noo jiraate tarii wanti duubatti si deebisu tokko dhufee akka duubatti si hin deebisne gara gaggaltuu intalaan ta'ini kutattuu goota jaalalaa ta'i. Goota jaalalaa siin jenna jechuudha. Kana booda goota jaalalaaf jettee raawwattee qoricha meeqa walitti funaantee mandarra deemtee qoricha guurrattee qoricha dhugdee. Isarraan immoo coggaarraa kan kooyyuu na fixe jechaa turte kaleessa yaa afaan Amaariffaatti irratti dubbataatii turte. Kanaafiyyuu jechuudha. Egaa asirrattis akkasii dubbatteetta qorichichi haa ta'u malee immooyyuu miidhamsa kana hundumaa kan fide maanni jaalala jechuudha. Osoo jaalachuu baattee osoo fedha isaa qabaachuu baattee miidhameefuu miidhamuu baateefuu wanti si gatu hin jiru. Yaa bakka barbaadu jettee erga irraa deemte of hin miituu turte jechuudha. So waan jaalala isaa qabduuf of miitee kanaafiyyuu jechuudha. Jaalalli kun immooyyuu jaalalli itti miidhamanii too itti dhufanii jaalala bareedduu jaalala mi'ooftudha kan isheen taatu. Jaalalli har'a waliif qabdan kun daran kanaan caalaa jaalala bareedduu jaalala mi'ooftu urgooftuu isiniif haa taatu. Sumayyaa immoo rabbi qalbii sitti haa horuu akkuma kaleessa jette gaatisi. Itti nama na itteetta yoo danda'ame ijoollee isaallee kennuufiidhaaf yaali. Atis waan hiree keessiif haa baasu. Yoommoo lakkii isaanuma ilmoodhuma kootii fi abbaa manaa koo kaleessa afaana jiraachuun barbaada kan jettu taate immoo karaan banaadha. Har'as borus inni ofirraa sin horkine yoo dhufte akkuma kaleessatitti waliin jiraachuu dandeessaa. Egaa akka seeratti in eeyyamama haati manaa lammaffaani. Haadha manaa lammaffaa isheen kun taate ati immoo haadhuma manaa jalqabaatiin hangafa taateeti kan jiraattu. So kanaafiyyuu qalbii sitti haa horuu. Waan hundumaa hin beekta waan taateef waan sitti himan tokkollee hin qabdu. Qalbiidhuma bichaa rabbi sitti haa horuu siin jenna. Tasgabbii godhadhu. Kana booda Roozaan murteessite wanti gootu hin jiru.